Waaqayyo saba labaanitti dhufame waan asirraa baasa. Ameen. Narraa bu'aadhaa kaa. Narraa bu'a. Nama jirtu warra narraa bu'aadhaa. Narraa bu'a. Narraa bu'aadhaa ameen. Narraa bu'a. Haleluuyaa. Say. Warri qabeenya ni danda'a. Haleluuyaa. Inni maal beekta mataa harkaa deemu. Karaa seexanis harkaan hin beektu. Inni karaa waaquu dhufu garuu garuu ennaan seexanis harkaan fuudhu, namnis harkaan fuudhu, haallis harkaan fuudhu. Ati jaan joftee hin kennitu. Waaqayyo harka kee keessatti eebbisa. Kanaaf sagalee goola gaggabaabsuun barbaada kadhannaa dheeraa waan qabnuuf jechuudha. Gooftaan bara baraan eebbifamu. Guddaa wajji waan turruu fi waan gurguddaa jira. Har'a ganama ganamu. Hayi Yesuus billaa isaa ol sii kaaseera. Inni duukaa akka jedhame. Bookaatii jaa. Mirga isa mirga olkaati maqaa gooftaa Yesuusiin jedha. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Irreen Waaqayyoon laaf ka'eera. Irreen Waaqayyoon laaf ka'eera. Irreen Waaqayyoon laaf ka'eera. Irreen Waaqayyoon laaf ka'eera. Irreen Waaqayyoon hame. Irreen Waaqayyoon. Inni aangoo jabeesseera. Inni aangoo jabeesseera. Inni hiyyummaa cabsoodha. Inni hiyyummaa cabsu. Inni abaarsa cabsoodha. Inni abaarsa cabsu. Ol nuuf ka'eera. Ol nuuf ka'eera. Ol nuuf ka'eera. Haleluuyaa. Kasini baacaan. Karaa beeyyanni dinni qopheesse. Gooftaan si bashaleesse. Nanaaf jecha ol baastee gara gubbaa. Si fallaadha ogummaa. Gomaan ta'e si kuusaa na wallaalee. Olmaa keetu qabeenyaa qorra caalee. Si laameetu atoo argee ameeti. Si fallaadha galaan ulfina keeti. Karaa beeyyanni dinni qopheesse. Gooftaan si bashaleesse. Nanaaf jecha ol baastee gara gubbaa. Si fallaadha ogummaa. Gomaan ta'e si kuusaa na wallaalee. Olmaa keetu qabeenyaa qorra caalee. Si laameetu atoo argee ameeti. Si fallaadha galaan ulfina keeti. Karaa beeyyanni dinni qopheesse. Gooftaan si bashaleesse. Nanaaf jecha ol baastee gara gubbaa. Si fallaadha ogummaa. Gomaan ta'e si kuusaa na wallaalee. Olmaa keetu qabeenyaa qorra caalee. Si laameetu atoo argee ameeti. Si fallaadha galaan ulfina keeti. Lamuun fedhu hin miillaadhu bolleeko. Itaanu bara waanjuu dorgommeeko. Haleluuyaa. Lamuun fedhu maali godhu? Hin miillaadhu bolleeko. Itti amma maali godhamoo? Dorgommeeko. Har'a Waaqayyo isa si qabe si biraan miseetu. Kellaa kellaa la jedheetu. Akkasi adeemtu Waaqa fuula kee duratti haaraa qopheesseera. Maal gubachuun kee kana nama? Yesuus gooftaadha. Haleluuyaa. Amma waan tokko sitti wal gaafa Yesuus dubbatu akka sana bitine gaafa waaqa dubbatu gaarii suuraa nama isaanii cuggee bittu cuggeechuun waan xinnoodha. Haadha akka isa kaawwatu biyya keenya cuggee waan xinnoo miti achitti keessa kaa'amtee achitti ilaalamti. Gaafa waaqa dubbatu garuu cuggeetu maal godhaa gaanii guddaa soora. Har'a sagaleen iddoo kanatti dubbatamu biyya jedhaa ka'a. Sagaleen amma isinitti dubbatamaa jiru. Sin warra dhiiga waaqoon bitamtan sin warra gatii guddaatti baafame waaqoon gadi isinitti baaseera. Gatii jechuun ikkoo isinii amma tokko. Jedhaa ka'a. Sasii qabee har'a waaqoo sirraa qaba. Maal jettan? Harki keessa ol bal'isaa malee. Raasaa. Inni jabaatee na qabeedha. Inni jabaatee na qabe. Jabaa irree waaqayyootiin. Jabaa irree waaqayyootiin. Jigeeradha. Jigeera. Raasaa jigeeradha. Jigeera. Abbaatu jigeeradha. Jigeera. Maal ta'eera? Jigeera. Mana keerra. Jigeera. Fayyaa keerra. Jigeera. Biyya keenyarra. Jigeera. Saba keenyarra. Jigeera. Saba keenyarra. Jigeera. Qilleensa keenyarra. Jigeera. Lafa kana keessa. Jigeera. Kanaaf ani immoo gabaabaa san sitti mee asiin yaada gooftaa deemu. Waaqayyo Abiraamiin gaafa boquu kee qabedhu waan tokko sitti tola. Namni tokko as keessaa qayyamachuu kooti amma namni Waaqayyoo cuucuun jechuudha asii qayyammaa ni boquu kee ol qabadhu mee gaafa namaan jedhu waan namatti agarsiisuu barbaada miti miti. Malee jaljetan boquu kee ol qabadhu meettaa waa fuulduratti agarsiisuu akka immoo buqqinatti agarsiisuudha. Akkasitti jira Abiraamii waaqoo amma kunoo ishin jettuu dubbii qabdi. Amma kunoo boquu kee maal godhi ol qabadhu. Gara fuula kee duraa immoo maal godhi ilaali. Warra kaabaaf kibbatti ilaal, warra baaf lixatti ilaal, ani amma maal godha? Siif sanyii kee bal'aadha godhee kenna. Ameen. Har'a ganama kana moo? Yeera ka. Siif sanyii kee waa godhaala godhee waan kennu. Ameen. Sibichaa miti. Ati arga bicha si keessa lakkoofsa ona. Maatii koo keessa bichaadha. Bira koo keessa nu lakki sibichaa miti. Siif sanyii kee. Ameen. Saba dhaggeeffatan jiru. Siif sanyii kee. Ameen. Isatti barbaaddee dhabde, isatti iyyafattee dhabde, isa galgalaaf garamatti kanatti dhabde ganama kana waaqa fideedha. Ameen. Mee ganama kana naaf dhufeera na. Ganama kana naaf dhufeera. Inni bakka baratti ganama kana naaf dhufeera na. Ganama kana naaf dhufeera. Haleluuyaa. Ameen. Dubbadhaa Yesuus gooftaadha. Yesuus gooftaadha. Eebbi Waaqayyoodha. Eebbi Waaqayyoo. Daangaan qabudha. Daangaan qabu. Baay'eedha. Baay'eedha. Kanaaf akkasitti jira gasi kennu. Ani sanyii kee akka biyyoo lafaatti nan baay'isa. Namni biyyoo lafa lakkaa'ee bituu danda'e sanyii kee lakkaa'ee bituu hin danda'a. Eebbi Waaqayyoo ganama kanas ni fidu. Yeedaaga. Eebbi Waaqayyoo ganama kana nu fidu. Eebba daangaa hin qabneef. Mee eebba daangaa hin qabne dhaame. Eebba daangaa hin qabne. Dubbata eebba daangaa hin qabne dhaame. Eebba daangaa hin qabne. Yaa Waaqayyoodha. Yaa Waaqayyoo. Yaa Waaqayyoodha. Yaa Waaqayyoo. Ati abbaa kootiidha. Ati abbaa kooti. Ati gooftaa kootiidha. Ati gooftaa kooti. Inni bara baay'ee na qabe sun jedha. Inni bara baay'ee na qabe sun. Ganama kanaa Ganama kanaa. harka keenya irraa qabameera. Harka keenya irraa qabameera. Haleluuyaa. Gooftaan bara bara eebbifamu. Ameen. Mucaan durbaa tokko immoo kan seetanii ji'a kana sittan fixaaf jedha. Ji'a kana sittan fixaafiin nama ji'a sana. Waaqayyo garuu akka ta'e murtoo du'aa dhiisii ta'e waaqayyo. Carqii ishii takka hin buune ibidda kootti qabsiisee dha. Amma booddee laata. Amma waan gabaabaan sitti himan. Gaafa Waaqayyo gaa isa nama qabee nama biraa qabu isa jalqabaa kottaan tokko sitti himaa waan salphaachuu kooti. Seera boqonnaa 14 lakkoofsa 14 qabdee gaafa ilaaltanii akkas jedha. Sabni Israa'el hin wacanii hin iyyani. Sabni Israa'el maal godhanii hin wacanii hin iyyani. Gaafa isaan wacan gaafa isaan iyyanii eessatti garagallaa gara kamitti baana fuula duraanii galaana diimaa ciisa. Dugda duubaanii faariyoontu duubaan dhufaadha. Ajjeesuu balleessuudhaaf. Amma eessatti golraa eessatti baqannaa lafa moo waaqa hin dhaalan lafas miti waaqas miti waaqayyo bakka qaba. Ay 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 ay. Nama lafa lixaa dhabdee waaqa osii bakka qaba. Gargaara kun dhaggeeffadhaa. Nama bakka lixaa dhabe eessan lixaa hanqoo waggaa waggaatti dhufe ji'aaf ji'atti dhufe bara dheeraa lakkaa'e guyyoota dheeraa lakkaa'e furmaata dhabe kan jettan waaqayyo sii furmaata ganama kana fideera. Mee anaa furmaanni dhufeera dhagaa. Anaa furmaanni dhufeera. Raajeffate anaa furmaanni dhufeera dhaa. Anaa furmaanni dhufeera. Haleluuyaa. Kanaaf akkasitti jira koo. Isin maal ta'a gabii qabaadhaa. Ani maal nan ta'a isiniif nan lola. Ammas gaafa tokko isin ergaa yoo. Isin maal ta'a waaqa gabii qabaadhaa. Ani immoo maal nan ta'a isiniif hin lola. Gooftaan bara bara eebbifamu. Lolaan keerra Yesuus Kiristoos harka isaa si kaaseera. Mirga isaa harka isaatii akka ofitti jiraata egaa. Inni naa lolu jedhame. Inni naa lolu. Iyesuus Yesuus harka isaa harka isaa ol naaf kaaseera jedhame. ol naaf kaaseera. Ta'e ol naaf kaaseera jedhame. Ol naaf kaaseera. Haleluuyaa. Gooftaan bara bara eebbifamu. Boqonnaa 15 irratti mul'atanii gaafa ilaaltanii Waaqayyo akkasittiin jedhe akkasittiin jedhe miti isaan akkas jedhan Faariyoon edda awwaalanii booddee edda Fariyoon hundumaa isaanii bira hambisee booddee bitattis mirgattis gaafa ilaalan jarri naan bakka lafa keessatti awwaalamaniiru. Waaqayyo diinota saba Israa'el maal godhe biyyoo nyaachisee dhabe isaan qulqulloota. Diina saba Israa'el maal godhe biyyoo nyaachisee. Gaafa biyyoo nyaachisee isaan arganii Oo Maariyaam fa'aa hundumtuu nan dibbee rukutanii harka reebanii eennan Waaqayyo nan loltoota Fariyoon Fariyoon duukaa warra nu nyaachuudhaaf warra nu adamsuudhaaf nu duukaa bu'an maal godhe galaana awwaale. Faarfannaa kun maal godhe galaana awwaale. Isa isaan balleessuuf duukaa bu'e isa isaan ajjeesuuf duukaa bu'e isa isaan kutuudhaaf duukaa bu'e maal godhe Waaqayyo galaana awwaale biraa hambise. Har'a ganama kana moo yoo laga isa bara dheeraa si duukaa bu'e Waaqayyo si biraa hambisa. Guddaadha Waaqayyo. Bara dheeraa duukaa bu'e bara dheeraa hordofe Waaqayyo garuu kanaan booddee duukaan buutu loltooftu ittiin jedhe. Harki kee bakka badhootti ka'ii.